سجين كمان أن أدرس نوكا أو يا دلونا كنا لأني كان نامي تيتا كان يروح يجرا ورا دكتور كذا دكتور تيجي تدلي الوقت نعم سمعت ولا كده ولا مي ترى ولا عنده تعال بينا ما جمان أنا قلت له تين قلت له كنا بيتين قلت له أوكي كنا لكن قبل ما قبل itu kan nama kata itu هاي كنا أبادي دابي ما تعرف ولا بدي شنو بقول مجاور بارك تو ما جت ماما وفهم Alaman. Alaihissalam. Naga. Iya. Ifa ma bada garan. Ta. Lafta gana fagatti sira turran. Ma fi nan le garu. Baju. Mare dufne. Bar muddamne tini lallamna. Ay daga sagale daga bari o sangati bu ajira. Iya. Kan. Kana fi amman mucaan dhufe mire. Mare mana jira jetti. Mare ma kochoti. Itti dem. Mare situ gai. Arre itti deemtani agartanii agarsiiftan. Aree wanti kun haqa. Safu. Of keessa agartanii jarri tun abbaa manaati fi haadha manaati. Argitanii wanni mulunuu cubbu. Waan haqa barbaachisu karaa agartanii keeyrii ta'e. Nu haa agarsiisu. Wanni akkanatti agartanii walirratti waa gaafanna jenneelleef agartanii waan akkasaniiti. Anillee immoo amansiisaa dhufe. Itti himaa dhufe namuu obsa haa horatu jenne. Itti agarsiiftan kan. Maarree gaarii. Sanuuba gootan ergitanii waan guddaadha. Kana. Namni namatti erga dhufe ergitanii waa darbataa waa jedha sanii bakkana gootanii sunuu ergitanii tinkeeridha rabbi sinirraa jaalatu amma maarree nama siimata jennaan wanni siimatanillee ergitee muktaarii siimata jennaan muktaariin siimatu ergiteetiin waa addunyaa siimata jennaan horii akkanatti ergitaniitiin na jalaa oofate horii ergitaniitiin jala nara godhen beeku ergiteetiin waan akkanaati waa biraa qaba waan biraa qabu biraa dhabe Argitanii tiriirraa naafuutan jedhe kanaaf nutti himate akkanaati jennaan haftu firgita. Maarree haftuu namuun jirani. Dhagayi agartanii eegana wanni kun ree amaana. Akkana. Amaanaa kana agartanii ree gurbaan kun gaafa agartanii ree gaa'ila ufiitirraa nibirata kana fuudhee karra tana kaaye. Isa bira kaaye. Eegana agartanii amaanaa san bakka dhabe. Wanti kiyya agartanii wanni an bakka kaaye agartaniitiin bakka fedhe yoo an deeme agartanii bakka sanii maa sochoote ka jedhu agartanii ree dallansuun lolaan nutti dhufe. Isiisa agartanii akka taate akka goote bakka keette. Nuu himta dhageetta jennaan. Maarree isillee hin jenna isillee hin gaafanna yoo argiteetiin nama wajju argitee namatti himtee qabaattellee yoo tuma namatti himin adda hojjattellee isillee argiteetiin akkaataa jirtu sim jettee tuumchatti matti adda kennite namatti himtee namni lakki kenni siin jedhee kennite kana mara argitanii akkaataa jirtuun keessa baata si eegganni jenna. Dhagayaan. Naan jettani maarree jara keenya kun akkana. Aree kun isin na soquun keessan sirriidha. Qabeenya inni soqu kana qabeenyi ka isaati. Wanni eegasi isaafisii wayi addaan jirani isaaf inni. Qabeenya kana ani barbaadat ture isa soqat ture. Bilbila Adaamaa gizee lama moo sadii deebi. Bilbila isaa kana mokkora bilbilli na dinnaan qaamanuu guyyaa lama moo sadii isa soqiinsa. Bakka duraan itti beekutti soquuf dhaqee hin dhabe. Yeroo lama moo sadii deebi'ee isin dhawaatanatti deddeebiti. Itti bilbilaan bilbilli isaan dalagu. Eegas isin daa'ima hojii rakkatteeree dubartiif dhiirti wayi tokko taate tokkoo miti. Isii daa'ima hojii dararamtu. Ani amma eegas amma inni horii soqaa inni itti tolee gara biroo deema. Ka jedhu an rakkina isii dadhabee garaa na dadhabee. Eegas horii itti kennuu kiyyan jira. Maaliif awwala isa soquun dhabne soqee bakka isa dhabee bilbilan dhabee akiraan mucatti daa'ima wajji isiin natti dhuftee gizee hedduunatti deddeebinaan daa'ima wajji isiin rakkaturra inni waan fedhe naa godhu jedhee horii itti kennuun kiyyan jira. Horii ani garri biroo namni biroo oofate hin jiru walitti qabanii qabeenya isaa walitti qaban kana ofii anuma oofee fi ajeelchee fi jira ilma wajji rakkatiin jedhee itti kenne. Isin amma maal kanarratti maal na barbaadan jechuu barbaadeeti ka'aniree kuno isa barbaade isa dhamnaan isin dhufnaan gizee lama sadii ifiyyuu deddeebise duduba kana keessa dhoqqee kana keessa daa'ima wajji isii dararamtu garaan dadhabee itti kenne. Itti kenne ani wanni eegasii amma isin kaadu hin jiru horii isima oofate jechuu barbaadeetta anuma itti kenne. Ani maarree dhageettani deebitte ani isumarraayyuu komii qabaa jettan. Barbaade dhabe an barbaade. Maatii kana gatee
akkana qabdaami akkana yaakaadha dhageettan kaa'isin abbeeru akkana maarree dunyooma soqu kana gaarii takkallee biraa qabna sila namaan mari'atteetiin argiteetiin kennite moo namnummaan ila wanni akkana natti dhufte maal godha jedhe mucayyoo lama deebise jedhe sadi deebise jedhe daa'imaan wajji argitanii duduba kana keessa hedduu deebite jedhe sila hedduu deebuu isii kana isuma argemo adduma ofii argemo namaan gahee argitanii nama ofiitiin gahee wanni akkana natti dhufte lama natti deebite sadi natti deebite maal godha jedheeni achirraa argitaniitiin gara argitaniitiin waa isii kennu miidhama argiteetiin argee kennuufii hima danda'a haluu osoo nama tokkoon jechi isiin naan jettu kun fudhatama irraa qabaa na baasa mee waan akkami jecha akkami osoo hin jenne argitaniitiin kennuu tana mee isii tana akkami jennaan iniin. Maarree ila gaafin anillee ka irraa qabu. Wanni tuni mucaan tuni mucayyoon tuni ilmoo tana wajji qoonqoo qabdi. Akkana. Eega nagaraa qabdi. Argitaniitiin dubartii jechuun miskiin. Akkana. Nibirata kana agartanii wanti kun akka himanitti agartanii nibiranni kun waan xiqqaa mi jedhan. Odoo as gara galee eegana agartanii horima tokko gurgureefi. Akkana. Mucayyoon nana ila ittiin shamatadhu. Ittiin jiraadhu ittiin buli. Daa'ima itti guddis. Eegana daa'ima tana waan kunuunsituun. Daa'imni tun agartanii nyaata qabdi aanan qabdi laalcha qabdi daara qabdi. Akkana. Jara na barsafu namuu mana qaba. Agartanii daa'ima tanaan agartanii ila waatima tana agartanii ila jibichuma tana gurguradhu odoo jedhe. Dubbiin tun akka hagana hin geessu. Akkana. Gurbaan kunillee hammeennan gadi qabee agartaniitiin akkanatti isa hin himatu. Wanni kun agartanii xiqqoo isii sibiratti agartanii safuu tana mee addaan baasi. Amma agartanii dubbiin ammaa wal shakkiti. Inni amma ni birannummaan kiyyaa bakkuma inni jiru hin beeku. Akkana. Duudhaan nutti gadi gore. Tuni akkamii. Sila sii gurgura jennaan gurgura kana hin barbaadu jettee mucayyoon tun diddee walumaa galtee itti kennite. Akkana. Sila eegana agartanii akkamtu akkamii isiitan addan waa baasu akkana nafee. Maal gaarii jettani isinuu argitanii ka tokko arguree tokkoon argu ka tokko argu tokkotu arga ka tokkoon argin argitanii tokkotu arga jecha lama biraan geenne ta'an itti fidellee sila nama wayiitiin geettee argiteetiin achirraa namni argitee wanni akkana natti dhuftetteeni akkana godhi isiin jedhemu argitanii ta'e isiin jettanii tana wajjinuu lamaanuu se'ine jennaani. Ni addan waa baasu. Maarree amma eegasi horii qabeenya kana mara maa itti kennite jetta. Ani waan qabeenya kana mara itti na kennisiise. Qabeenya kiyya addan nambisin naan jette. Eegasi horii kana qabeenya kiyya kana ani amma lama nan deddeebisini sadi nan deddeebisini tunuu homaa naan gootu ilmaa wajji. Kana dhiisi an amma kiyyaa odoo itti dabalee wayita sanitti sa'a sanitti ani reeffandoota daa'ima saniitti fi isiisan. Dunyoon nummaan tunuu natti hin dhagamne isin jedha. Kaamma isin amma kana mulumaa itti kennitee qabeenya kana ga'uu jettan kan. Akkana. Kana dhiisi odoo kiyyuma itti dabaltee oofte. Rakkinni isii ana ijaan arge beekami. Akkana. Jechi keessan sirriidha. An sa'a sanitti ittumaa haasa'uunu gara na dadhabeetuma. Daa'imni sun yoo eegasi duydarraa booda. Akkana. Ani ijumaanuu laaluu dadhabee qabeenya kana dhiisii kiyyaa odoo itti dabaltee oofte ani horii waan horii jedhee dubbannu qabu horooma isiitti caalaa gara fedhee waan barbaade gara barbaade naa gaafatu jedhee itti kennuun kiyyan jira takkanaati oora. Maarree deebite. Ila agartanii deebite. Bara amma inni yoo himate. Gaafuma duraatirraa ka'ee. Namnummaan rakkoo teennaa jidduu seene. Argitanii shakkii keessa seenee bara. Ila maasetta seenee bara. Argitanii namni kun agartanii sossobeen nama araarsa malee. Jidduu jaraa kana wanni inni argatu tokko hin jiru. Akkana. Maarree mucaa kanallee wanni teessifnee dubbii hagana ga'u kana irratti gaafannee. Fayyisuuf. Amansiisuuf. Ka duniyaa. Olbullee dhiifnullee. Akkana. Nuuf isin qabdi. Dhageette jennaan. Hin amanta jennaan. Agartanii nurraa fudhatta jennaan. Nurraa taqabbalta jennaan. Argitanii qoranne kun agartanii wal biratti dubbiin amma haqa barbaachisa agartanii kana mara ta'e. Shakkii dura agartanii itti gadi gortee jette san irraa buqaata. Irraa ol kaata. Mucaa kanallee kalee jaalattee har'a imimmaan isaa hin dhabini. Akkana. Ila argitanii. Yaaloo jedhanii abboo jechuun salphinna. Akkana. Eebii bar. Nagayaa arsiititti. Akkana. Waan hin jirre. Argitanii bakka tana nu of fayyita. Taan qulqulleessitu agartanii anumaa fi abbeeroo tolaala. Akkana jedhaan kaanillee akka nama hojii dhalatee badda nama maal jettan akkana jedhan. Maal gaarii bareedduu jettan argitaniitiin gaarii jettan bari namma takkaayyuu fide ka argitaniitiin yoo san aarirraa argitanii akkaataa isin jirtu deddeebisaa isin yoo laalu xiyyaayyu argitaniitiin osoo hojjetarte irraa deebisuu ne jedha xiyyaayyu osoo hojjetarte argiteetiin irraa hambisuu ne jedha akka yoo san laale ta isin naan jette tana muluudhaan tana na dhoorgee jedha argitanii tana bira na dabarte jedha maarree ammaan
Taphee argiteetiin isa soquun isa deddeebi'uun argitee Adaamaa dhaqxee isa barbaadu isa dhabuun argiteetiin hin jira. Amma argiteetiin ta'uu sanii argitaniitiin hin dhiifna. Taafe amma argitaniitiin waan hafe dubbanna ammaan argitanii horiin bootatti adeebuu jennaan horii argiteetiin nuu deebifta jennaan isin araartina jennaan haqumaan argitaniitiin abbaa kaamilfaallee ofitti daballeen jaarsonni illee namni haa dabalamne. Kanaaf argitaniitiin abbaa misbaa wanti illee haa dabalamne. Kanaaf nama hayyuu argitanii nama ardaa kana nama booda dubbii nama tuutu hin daballa ofitti daballa dubbii hin laalla argiteetiin horii bakka jiru reefaana qubaan dhaabdu argitee bakka fiddullee sitti himteetuma argitee itti kennite kanaaf argitanii faana hin hordofta osoo hin turre osoo hin bulle argiteetiin isin araarsinaa hin fayyitanii horii matabatti deebi'e jennaani abtuu birgita. Akkana jettaniin maarree dubbiin san haftuu noomuu hin jira. Akkan. Ila amma agayyollee simatu nuu dhiyeessa. Akkan. Nibirata kanallee simatu nuu dhiyeessa. Nibiranni kun agartanii ganda jiraatina. Warra mucayyoo jiraatina. Kana amaanaa sirra kaayanne jennaan. Nullee rafnee hin bullu jennaan. Atillee rafin jennaan. Har'arraa ka'i. Agartanii macarrashaa mucaan kun yoo dhufu jaran. Rahimoo makuuxa'e malee. Akkana. Seerallee dhufeemi. Waraqaa wayillee nuun jedheemi. Waraqaa rahimoo matu caala jenne harkatti qabne. Akkana. Ila agartanii waa hedduutu as keessa jira. Ammaan agartanii mucaa horiin bira jiruun. Geenne jennaan. Anummaa teennan si qabne jennaan. Waliin jireennan si kunne jennaan. Haati bakka waa jiranitti agartanii yookiin namni ammaa. Akkana. Waanuma sanuu yookiin bakka balleesse. Argitanii agartanii haguma ta'ellee haa ta'u. Haati waan sammuluu ooyidatti rarta. Warra keenya nu saabata. Akkana. Jaarsa tokkoon soitu. Baata geettee bakka fira mucayyoo dirasi. Amma dubartiin ammaa tun qaruute. Nibirata kan addaan qooddee yoo na agartanii gooroo kee. Akkana. Kunillee barfayyaan taatu. Wanni gaafa saniis agartanii akkasumatti akka nu dachaatu. Kana laman dubbannu laman dhaqqabnu gideen ammallee gadi gorte. Agartanii namni hin dhaqqabu yoo mara adhuma gadiif qabne dhufu. Akkana. Kana waan ta'eef si akkana nu goota. Dhageette jennaan mucaan immoo nuu fayyita nu obseta jennaan. Nu obseta jennaan mucaan. Mee takkaan argitamu. Mi'a fuudhaa baafatu. Isin dheertuu haasaa jirtanii Akkana. ani cinqama jira. Akka ani itti taa'aa jiru akka isin amma isin sirriidha dubbii keessachi bal'iftaniitiin araaratti tartanii maal jettanii haasoftan. Akkana. Ani immoo ani rakkoon haajanti jaanatti jira. Akkana. Yoo tana dhufee asii deemuu kiyyan jira. As taa'eetiin har'a boru jaarsummaa tanallee hin danda'u. Amma ani durallee isiniin jedhee jira. Ani horiin kiyya araara fi araaramuu dhabu waan rabbi jedhe. Akkana. Horiin kiyya asitti deebuu qaba ni biran. Ufa. Ammallee immoo waan birootti waan isinitti himatanii jira. Irratti duulanii gargaara jedhanii. Amma ani wanni isiniin jechuu barbaada. Har'arra tarraan harka seeratti wal qabsiisa. Horii kiyya amma bakka jara beekamaa qaxitaan amma isitti haaraayyuu hin jiru. Akkana. Isa beeka. Isa hoosisee. Yoo mucaa akkuma inni jedhu daa'imni rakkatee maal ka jedhu taate yoo barbaade ka ofiitumaan gurguriin yookiin tokkumaan kennini kun amma aadamaa ijaarame yookiin waliigaltee naa galle wanni kun ani qaxitaan asitti illee deddeebi'eetiin wanni jechuun barbaadu namni waraqatii keessaa qaba baafadhee jira yoo lakki qabeenyi makanaayyuu qabdu asii deeminaan jettanillee teessan yookaan horiin kun arrartarraa birooti naganarra dubbachuun barbaadu ani. Ila abbeero. Galee agartanii. Maaragaa kun bar viidiyoon ati waraabdee. Bokkosii ragaan. Waan kana ta'eef wanni tuni walii badii heddi. Nullee walii banna. Nullee agartanii hin salphanna. Ammarraa mucaan ka'ee Akkana. waan gaafa sanii kulli qee bakkatti haa dhiyeessu. Abbaan bakka barbaade na gaafate. Bakka Akkana. barbaade na gaafate. Marree gaarii kan argitaniitiin jettani isinuuyyu hin jenna hin fagaatiin jenna horiin argiteetiin nu harka jira jenna. Yoo duraatu argiteetiin guddaa xaarte guddaa argitee soyte inni illee yoo jedhu baay'ee sokke jedha yoo jedhu immoo argitee muktaar illee baay'ee sokke jedha aarii sossoqee isa dhabe bilbilli isaa na hojjetu dideetu fuudhee horii na kennisiise jedha kana argitaniitiin wanni jedhulee muktaar hin biratti illee argitaniitiin akkana inni illee yoo deemu immoo akkana amma muktaariin hin obsita jennaan laman taatu jennaan kanaaf argitanii hin obsita hin laalla argitaniitiin horii naa soqomu maamaan faanaa bu'u horii akkaataa jirtu argitanii maamaa bakka buufna hin eeggannaa nu obsita jennaan haftuu biriirta. Haftuu namuun jira. Eeda abbaa gurbaa. Eegganna ammarraa farda haa fe'atu. Amma. Dhagaa ana lamanan godina. Fardaan haa deemu. Lamanan godina. Amma irkisaan kabaan taatu. Ani horiilee ofii nyaadhetii miti. Akkana. Horiilee Ofii nyaatta. ani amma wanni horii soqinaan jettan tan kan jiru abbaan seeran bakka barbaade dhagaa ofiitiin akkuma jedhe san ani isiniif quuxa'e malee Akkana. haga kana safara kanaan kaleessu barbaade dhimma isaatiif isa soqaa dhage yeroo hedduu miilan yookaan eegas tiraanspoortii kafalee deddeebi'aa ture eegas isiin natti dhuftee asitti asaana goote
Ani kana mulu kabaja keessaniif akkana jedhee abbaan gara barbaade na gaafatu dan. Seeran ta'e egaa ofiitti hin darraa ga'u jechuu barbaadeetti isin galatooma isin akka kana. Nu biraan deemina. Mukaan ofirraa qabu. Nu biraan deemina isin lamaanu. Amma deebite maal jenna? Hin obsitan jennaan. Hin obsitan jennaan. Karaan jirtan jennaan isin lachuu. Gurbaan malee ka karaan jiru kama horiin biraati. Akkan. Karaan jiru Dhaabatu. Kun aaree ka'ee. Ergitanii mucattillee. Ana amma homaa wanni isinirraa fuudhu takka wanni isinirraa fuudhu. Baay'iftu. Wanni goonu amma ila basiidhaa kan godha. Gattaa nu amma ergitanii ta'e taatu argu. Hayyuu ergitanii mucaa abbaa iftuu taatu argu. Hayyuu naa dabalamu jenni. Abbaan kaamil abbaan misbaa waa dhufu jenni. Jaarsolii ergitanii namoonni birallee haa dabalaman jenni. Ammoo inni goonu. Maamman. Mucattillee dura sirri mucattii fidi jenna. Horiilee irraa nambisin jenna. Marumaa addunyaa barbaannee mucayyoo hin jibbine. Mucattillee ergiteetiin isii barbaanne dura addunyaan guddoonu isii. Ilmoo qabdi ergitee miidhamtee deemte. Kanaaf isillee nuu deebifta. Addunyaa wajjiinu isinii ilaalla. Ergiteetiin akka aariin kan keessi fageessa dhuga. Wanni inni ergiteetiin deddeebitee isa dhabde si fageessa. Hin fakaatiin jenna. Obsi jenna. Maarotoo silkiin isaa hojjetee ergiteetiin rakkoo kana ga'u seenta. Salkillee cufateetti. Biyyallee ergitee sochitee dhabdeetiin biyya gadhiisee jennaan rakkoo seente. Kanaaf amma ergiteetiin maraa hin laalla. Abbaan qaamaan argame ergitee battalee inni jirti. Mucattillee hin fiddaa, daa'imallee hin fiddaa, horiillee hin fiddaa ergitee bootatti rarta jennaan hin haftuu biri jirti. Amma haftuu namuun jedhan dubbiin kanuma. Akkaan. Baay'isnee maal faayidaa qaba? Dubbii tan ani akkuma jedhe amma gurbaan kun nu bira aaree ka'eemi. Akkaan. Rakkina allachuu jedha ladheemi. Tulaalla. Agartanii abbaa kaamil tabalanna. Abbaa bisbaa'u tabalanna. Inni si eeyine jennaan inni. Bultii itti si godhanne jaarsa itti si qabne ka dhugaa kan kee argu ka miidhamu kan kee argu ka deddeebisaa isii ergitee si argu miidhamu isii ergiteetiin nullee ergiteetiin akka oduu amma dhageenutti isin irraa hubanne kanaaf dhobsita maamman akkatti ilaalla jennaan. Ammarraa fardaa fi atu amma jara kenna ila na dhagaame amma abbaan sirna awwalallee ofii gate. Akkan. Mucayyoollee handaaratti gate. Eegasi daa'ima ofiillee gate. Qabeenyallee narratti gate. Soqaa ture. Akkan. Amma isin narratti asirratti. Waan ofii balleessa amma deebi'ee. Qabeenya kana soqi jettan itti kenne gara san jiraa isaan beeku. Akkan. Ani amma quuxoo teessanu. Bootaa itti shakku lamaa sadiin dhaqa. Saniin ala yoo hiree isaa argamsiiftee argamte. Waan wajjin itti dhufuta. Akkan. Yoo dhabamsiifte. Kuni amma waan abbaan ofii gate. Ani amma hagana rawanni haasa'uu qabu. Eegganne qalbiin ergitee hin jiru. Akkan. Mucattillee nuufit, horiilee nuufit. Mee bakka shakki ka jedhuumi. Qabatamaan beeyta shakkiin ka jedhu hin jiru. Bakka jiru horiin jiru. Bakka mucayyoo jiru. Asirraan kaanu seeni jenna.